Tuta jaallattoota boonitu bakkam jirtu maal hojjettu har'amma koolpiraankii keenyarraadhaan bokkuu piikchars yookiin oliif yaadasaa koolpiraankii gochuuf deemna. Oliif yaadasaa bokkuu piikchars suuraa babbareedoo kaasuudhaan jaallatamummaa guddaa qaba. Bokkuu piikchars isheen sin jaalladhe maal ittiin jette koolpiraankii gootii akkuma dheengaddaatti yuutuubii keenya sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Amma kallattiidhaan oliifiidhaaf hin bilbila. የኮሮና ቫይረስ ወረርሽኝ መከላከያ መንገዶችን ሳይዘናጉ በሚገባ በመተግበር ሄሎ ሄሎ አካሙልቲ ጅርታ ዋይፊ ስበርባዴን ቱሬ የሮ ባይጋፈን ሲያርጉ ባይን ሲጃለዳ ጨራቴ እሞ ቃማኒ ስብረጌ አሰው እንደንደኝ እንትሬ የረት ስራ ካሰለ ስብራ ለንፍናል ፈንጀለ ና ደንዳሙ እንደንደኝ ባየር ሞ ሲጃለዳ ቦኒ ቦኒ ትናላዳ ቦኒ ስልኪን ኮ ሴፍቴ ራጌ ላኪ ኮልፍራንኪ ነው ቻራራኑ ኮልፍራንኪ ሽጎናሪን ማለት ነው ያን ደንደው ጃለጥስ ለክ ዋንታ ከሲንጅሩ በቃ ወጂ ተንጀራ ወደ ሲደወሎሽ መላክ አሙ መስያ ሶፍቲ ሱፐር ባዲታኒ ወጂ ባይ ጀማተ ከተንጀራ ወራ ቢ ተንጀራ ዲላማ ወጂ አላኮ ቀቡ ጫራቶ ኮዱባና ከነሰ ደቂቃ ቶኮ አጠ ወደ ሲደወላ በኩን ቀቡ ስልኪ ወጋማ bakka silkii koo hundumaan ol ga'aniiru silkii siimii afuraffaan baasaara waan godhuu dhabeera hin baree oliifii silkii koo kitanni fuudhe hin beekan bakka gubadheera akka itti hojii hojjennu dhabneerra waan godhu hin qabnu waama fedheef silkii siimii biraan qayyaradhee dhufa malee nama kana dhiisaan jirru inni himnu mine yuutuubii keenya sabiskiraayib gochuu hin dagatina. baay'ee shamadamne guddaa galatooma kaameraaman isaa laggasee yuutuubis maanno feesbuuk isaa fooloo gochuu hin dagatina torban nama biraan qabadhee dhufaa har'a oliifii na qabateera bokkuu piikchar buraa yuutu argamaa deemtanii ka'uu hin dandeessu suuraa qulqullina qaqqabu kaasa guddaa galatooma amma torbanitti turtii gaariin isin jedha guddaa galatooma meeqa tokko irratti si beekaa sin jaalladhe maal maalitti haasaa keessa massatuu qaba bakka seegalee namni.